Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kabajamoota obboleeyyan kiyya kan imaana, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin ol ta'e nuun fedhe, kitaaba Arba'iinu Nawawii waliin jalqabnee oofu jirru sani itti fufnaa jechuu. الحديث الرابع وعشرون، حديث ديدمي في أفرفاء. عن أبي ذر، أبا ذر را أديفمه، الغفاري، خقوستي إسا غفاري جامت، رضي الله عنه، ربين إسرها جالته، عن النبي، inni immoo nabiyyii irraa nuuf odeessee jechuudha، sallallahu alaihi wasallama, nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Fiimaa yarwiihi, waan Rabbiin nuuf odeessa keessatti, waan Rasuulli nuuf odeessa keessatti، عن ربه، rabbii isaarraa. Sun hadiisul qudsi jechuudha. تبارك وتعالى، khayriinsaa heddummaatti ol tahe Rabbiin، أنه، Rabbiin، قال، ni je'e: يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، إني، ani، حرمت، haraamiin godhe, dhoorkaan godhe، الظلم، miidhaa، على نفسي، lubbuu tiyyarratti dhoorkaadhaan godhe، وجعلته، ammallee niin godhe, takkamoo niin taasise، بينكم، isin uddutti، محرما، haraamiin taasise, dhoorkaan taasise، فلا تظالموا، wal hin miidhinaa. يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، كلكم، cufti keeysanuu، ضال، jalloodha, jallatoodha cufti keeysanuu، إلا، yoo tahe malee، من، nama، هديته، namaan an qaceelche yoo tahe malee, isin hundinuuhu jallatoodha je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaani, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diin kana namuma jaalatuuf qofaaf kennaa jaan. Addunyaa immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama hundaaf, nama fedhe hundaaf kennaa jaan. Maalifi? Addunyaa tanaatu Rabbi biratti goblaa bookee takkallee hin geessu jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam hadiisa biraa keessatti. Kanaaf jecha hagartee qaceelloo tana hiru Rabbuma qofaa jechuu. Namuu isin hundi jallatoodha namaan an qaceelche malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فاستهدوني، qaceeloo narra barbaada، أهدكم، isiniin qaceelchaa. يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، كلكم، cufti keeysanuu، جائع، beelawoodha، إلا، malee، من، nama، أطعمته، namaan an nyaachise malee isin hundi beelawoodha ja. فاستطعموني، nyaata narra barbaada, takka ammoo akkaan isin nyaachisu narra barbaada، أطعمكم، isiniin nyaachisaa. يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، كلكم، cufti keeysanuu، عار، qullaadha, qulloodha, qulla deemoodha jechu، إلا، yoo tahe malee، من كسوته، namaanan uffise yoo tahe malee. Akkas jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uffanni gaa tokko qofaa miti, kan gartee qaamaa nuti beenu kana qofaa miti. Uffanni iimaanaatis ni jira jechuu. Rabbi gartee uffata iimaanaatiin nama uffisu. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti? ولباس التقوى ذلك خير، uffata gartee sodaa Rabbiitu irra gaariidha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasuma uffata gartee sodaa Rabbiitii fi uffata gartee qaamaa kanaas namaan an uffise malee isin hundinuu qulloodha. Akkasiiti فاستكسوني، uffata narra barbaada, akkaan isin uffisu narra barbaada، أكسكم، isiniin uffisaa. يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، إنكم، isin، تخطئون، ni dilooytan, dilii daleydan jechuudha، بالليل، halkanii fi. Wannahaari, ammallee guyyaa keessatti dilii dalaydanii. Sa'a 24 bani aadam diluma dalaga jechuudha, waan Rabbiin jaalanne dalagaa jechuudha. Wa ana, ani immoo, aghfiru, niin araarama, adhunuuba, diloowwan niin araarama, jamiican, hundaahu niin araaramaati. Fastaghfiruunii, araarama narra barbaada'a, aghfir lakum, isiniifin araaramaa. Hadiisa biraa keessa sallallahu alaihi wasallam rasuulli maal jedha? Kullu ibna aadama khaxaa'uuna wa khayra alkhaxaa'uuna attawwaabuun. Cuftummaan ilmi aadam hundinuuhu ni dilaawaa, ammoo irra gaarii warra dilaawuu warra araarama Rabbi irra barbaadu jedha. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, innakum, isin, lan tabluguu, hin geeysanii, abadan hin geeysanii, durrii, na miidhutti hin geeysanii, fatadurruunii, kasilaa na miitan. Walan tabluguu, ammallee hin geeysan, abadan ittin geeysan, nafcii, na fayyadutti hin geeysan, taka bu'aa naa buusutti hin geeysanii, fatanfacuunii, kasilaa bu'aa naa buuftanii. Akkas jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dureessa dureessaa oliiti jechuu, makluuqni isaa wanni inni uume hunda itti haajamtu, ka inni immoo namatti hin haajamne, makluuqa isaa tokkotti illee kan haajamne jechuu. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, law anna awwalakum, silaa ka duraa keeysaniitii fi wa aakhirakum, ka boodaa keeysan jechuun Aadam irraa jalqabee ilaa hanga nama irraa maayyii dhalatu addunyaa tanarratti wanni idduu tana jiru jechuudha. Sanii fi wa insakum, insiin keessanii fi ilmi namaa keessanii fi wa jinnakum, jinniin keessan. Akkas jechuun bani Aadam hundaa fi jinniin hundinuu jechuu. Kaanuu, tahanii, calaa atqaa, irra Rabbi sodaataa, qalbi rajulin waaxidin, qalbii nama tokkoo, minkum, ka isinirraa taherratti tahanii, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, irra Rabbi sodaataa onnee nama tokkoo ka isinirraa taheerratti tahanii jechuun namuu akka Rasuula sallallahu alaihi wasallam akkas taatanii jechuu. Rabbi gabbaruu keessatti osoo dhaabbatuu halkan miilli isaa babbaqaqu, ibaadaa Rabbii godhuu keessatti hundi keessan akkas taatanii, maa zaada, hin ida'uu takka hin dabaluu, dhaalika, akkas tahuun suni, fi mulkii, mootummaa tiyya keessatti, shay'an, waa takkallee. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, law anna awwalakum, silaa ka duraa keeysaniitii fi wa aakhirakum, ka boodaa keeysaniitii fi wa insakum, ilmi namaa keeysanii fi wa jinnakum, jinniin keeysan, ilmi namaa hundaa fi jinniin hundinuu jechuudha, kaanuu, tahanii, calaa afjari, irra badaa, qalbi rajulin waaxidin, onnee nama tokkoo, minkum, ka isinirraa taheerratti tahanii, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, irra badaa onnee nama tokkoo ka isinirraa taheerratti tahanii, akka sheexaana jechuu, akka sheexaana fi akka Fir'aawnaa ka anaan Rabbi jiru akkas tahanii, maa naqasa, hin irrisu, dhaalika, akkas tahuun suni, min mulkii, mootummaa tiyyarraa, shay'aa, waa takkallee. Rabbiin dureessa dureessaa oliiti jechuudha, waa takka ittiin haajamne. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, law anna awwalakum, silaa ka duraa keeysanii fi wa aakhirakum, ka boodaa keeysanii fi wa insakum, ilmi namaa keeysanii fi namni keeysaniif jechuu, wa jinnakum, jinniin keeysan, jinniin hundinuuhu, qaamuu, dhaabbatanii, fi saciidin, dirree, waaxidin, takka dirree takka keessa dhaabbatanii, fasa'aluunii, duuba gartee na kadhatanii takkaa na gaafatanii, fa'acxaytu, ani kenne. Kulla waaxidin, cufuma tokkootu namuufuu jechuu ani kenne, mas'alatahu, gaafii isaa kenneefi, takka waan inni na kadhatu tana hunda tokko tokkoon kenneefi. Maa naqasa, waan ir'isuu, dhaalika, akkasitti nama kana hundaafuu tokko tokko waan inni barbaade kennuufiin suni hin irrisu, mimmaa cindii, waan na bira taherraan irrisu, illaa yoo tahe malee, kamaa yanqusu, akka ir'isutti, almiqyaxu, lilmeen, idaa udkila, hoggaa seensifame, albahra, bahara keessa jechuu. Amma lilmee xiqqoo tana fuunee yoo bahara keessa kanatti gad keessa kana keessaa baafne, bishaan hangam takka bahara guddaa kana keessaa baafte? Waa takka illee hin baaftu jechuu. Akkas jechuun waa takka illee hin hir'isu jechuu, waa takka hin hir'isu jechuu. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, innamaa hiya, isiin kataate, acmaalukum, dalagawwan keeysanii, uxsiihaa, kaniin ani walitti qabu jechuu, lakkaawee walitti qabu, lakum, isiniif, dalaguma teeysanii kaniin ani isiniif walit qabee kaayuu ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Thumma, eegasii, uwaffiyakum, uwaffiikum, kaniin guutee galchu, guutee isiniif galchu, iyyaahaa, isiisan. Dalaguma isin amma addunyaa irra daleeydanii tanaan ani ol isiniif kaayee guyyaa qiyaamaa guutee osoo waa takka illee irraan ir'ifne isiniif galcha. Faman, namni, wajada, arke takka arkate, khayran, gaarii arkate jechuun, namni gartee galmee isaa irratti guyyaa qiyaamaa gaarii arke, waan gaarii arke, dalagaa gaggaarii arke, falyaxmadillaaha, Rabbi haa faarfatu jechuu, Rabbiif galata haa galchuu. Namni addunyaa tana irratti illee islaamummaa irratti if arkee, Rabbiin islaamummaa jaalachiisee, guyyaa qiyaamaa illee gartee galmee isaa keessatti gaarii arke, Rabbii isaa haa faarfatu, Rabbiif galata haa galchuu. Waman, namni, wajada, arke, gayra dhaalika, waan san hin tahin waan biraa arke jechuu, waan hamtuu galmee isaa keessatti arke, falaa yaluumanna, hin komatin, illaa nafsahu, lubbuu isaa malee jechuu. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tana irratti waan namni gartee waa takka illee himatu Rabbiin waa hayyu fixeefii jira jechuu. Ergamaa nutti ergee, kitaaba nutti ergee, wanni kun gaariidha, wanni kun hamtuudha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gargar nuu baase. San booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mallee filmaata nuu kenne, akka namni gartee waan hamtuu fi gaarii addaan filatu nuu kenne. Namni gaa addunyaa tanarratti Rabbii fi dhugoomsee gaariin dalagatinii achi dhaqee gartee waan hamtuu galmee isaa irratti arke, lubbuu isaa malee nama tokkollee hin komatinii ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hadiisa kana keessa wanni baranne ta duraa gartee akka miidhaan hamtuu taate jechuudha. Akka wal miidhuun hamtuu taate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ani miidhaa gartee lubbuu tiyya irrattiin dhoorkama godhee, akkaan makluuqa kiyya, uumaa tiyya akkaan hin miine, isinillee wal hin miidhinaa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal miidhaa sanirraa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa fageessu. Tan lammeeffaallee akkasuma gartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dureessa dureessaa oliiti. Ibaadaan nuti gartee halkanii guyyaa insii fi jinniin, ilmi namaatii fi jinniin godhu hundinuu Rabbiif mootummaa Rabbiitu waa takka illee hin idaatu jechuudha. Yoo namni hundi kafaree Rabbii kanan beeynu je'ee waa takka illee ajaja isaa didees, wanni nuti gartee mootummaa Rabbii irraa illee irrifnu hin jiru jechuudha. Akkasi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wahuma nuti asitti dareenne kana nuu lakkaawee nuu kaayee guyyaa qiyaamaa sanumaan galata nuuf galchuu ta'a jechuudha. Warra hadiisa kana itti dalagatee, baratee, akka barateetti itti dalagatu Rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanu walitti dachaanu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.